Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkami nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattanii isiniin jecha. Kuno alhamdulillah, numa jira, nutis kuno isiniifis deebinee jirra. Biftuun maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Har'aan tanas wanni hin qabadhee isinii dhufe, buleeyyan kiyyaa, kunoo gaa dhugaan ni citti malee hin qal'attu je'atuman jira tana duraatis. Kanoo gaa insha Allah, namni tokko jarjarri waa hundarra si buusa. Ati waa hunda jarjartee waa nama akkan taane godhurra, yoo teessee rabbii kee kadhattee, waa hundumattuu rabbumarra uf keessee, yaani usteetuma gaa waan hundaanuu adabattee yoo kateessu taate hin jarjaru. Jarjarri garuu osoo waan feetetti deemtellee jarjarteessis waan hin arganneef, waan ati yaani argatuu hin dandeenyeef jecha cinqamurraa, obboleeyyan kiyya, eyyo, waan sanii cinqamurraa osoo ati jarjaruu hin tahin, kanu turtu durti malee wanti si harkatti hin deebine hin jirtu jeetii yaada qaba. Akkuma gaa kaleessa Wardaa bira dhaqee viidiyoo irraa isinii mare, obboleeyyan kiyyaa. Wardaanis irraa waaquma hin qabdu wallaahi, ani siin jeetin isii maatu hayyee asii wal mari'atanii oofan jeeti yaada qaba. Hoggan dhuqus wardaanumaa takka irraa quma hin qabdu, miskiintittiin fooyya nagaatuman ittillee qir je'e. Egaa isii maaliif maalirraa na gaafattii waa'ee biinii kana jeetin hedduu isittillee xiqqo mufadhee dhiifama jee gaafadheetin jira, obboleeyyan kiyyaa. Garuu laakiin isillee na gaafatu aati mirga qabdi. Laakiin ammoo egaa namni tokko eeyyo anis isan jaaladhaa mire, yoo isarraa akka Biiftuun isan heerumne jecha akkasitti kana daftee naa laalte je'eetin anis qirii takka qaba. Isiinis garuu waa san irraa waa irraa quban qabdu. Ana ammoo Biinii jaaladheetii miti. Ammoo akka Abrahaam jirutti baguma na jaalate Biiniin kunu. Eeyyaa, baga na jaalate. Silaa inni na jaalatuu baate Abrahaam kunu lafaa ol hin ka'u jechuudha. Egaa isinillee hin agartan jechuuf hin jee. Arguun teessanii ammaan tana kan isinis agartanii jirtanii, namuutu argee jira jechuuf hin jee, obboleeyyan kiyyaa. Egaa namuufuu kara teessi, alhamdulillah, waan hundaafuu hin jarjaran. Kara hundattuu hin jarjaran. Tanaafuu jarjarri kun nama hin baasu. Wallaahi nama hin baasu. Alhamdulillah. Garuu waa hundaa agarree jira. Ee, waa hunda argeetin jira jechuuf hin jedhe. Guutuu isii. Maaliif hara hundaanis madaalee. Hara hundarra, obboleeyyan kiyya, humnaan taatus giddiin taatus hara hundarra tama rabbiitu caala. Yoo nama tokko jaalattee rabbitti ol kennite hin dhabdu jechuuf hin jee, jaalattee rabbirraa waan dhabdu, waan kadhate akka rabbirraa hin dhabdu. Tanaafuu waan kadhadhe yaada muraanni kiyya naa guutamee jira. Tanaafuu mee gaa an hin beeyne, an isallee waa amantii hedduu san irraa hin qabu. Mee gaa an fi garuu isa numan amana, inni immoo ana amane oolee isaa hin beeyne. Akkamitti kaleessa naa dawwalee hedduu takka na gammachiisee, hedduu silaa kaameeraan sun dhufee kanarraa maru taate akkan hedduu takka bakka nuuf kaa'u dhabeetiin bakka jiru dalagallee bara kada dalagu jiru bakkuma man dalaguu wallaalee. Alhamdulillaahi, ammaan tana immoo obboleeyyan keenya, mee isatti dawwaleetiin gaa maalirraa achi teessaa, ni dhuftamoo hin dhuftuu, anasa buuteessaa jeetin isarraa baruu ta'a, obboleeyyan kiyyaa. Isinillee mee gaa ana faana turan isiniin jee, obboleeyyan kiyya, irraa bareetin maali maalirraa akka teessaa anaaf himii dafii koottuu jeetin anis gaa yaamuu deema. Egaa obboleeyyan kiyya, kunoo telefoona sittin dawwaluu deema. Waa inni jigaa walumaanuu laaluu teenye inshaa Allaahe. Hamtu ja'aa fi kheyri ja'a gaarga kalee inni naa dawwalee anis hin dawwallee fi koottuu maaliif teessaa je'eetin gaafatu ta'a. Maal gaa wanni achi teessufii maal mikinaanni si teessisu je'eetin yaamu ta'a. Inshaa Allah, mee ni laaltan gaa walumaanuu arguu teenya. Ittiin dawwalaa. Yaamee jira, ni ilaalla. Hello. Halo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Akkam nagaa? Fayyaadha. Jirtani? Jirra wallahi, alhamdulillah. Akkam, nagaa qabda? Ayyo, nama jirta? Naman jira, alhamdulillah. Maal erga sani naan dawwalle, akkam duuba? Maal jette? Naan dawwalle, akkam hin jee erga kalee naa dawwalte? Erga kalee ni dawwale moo? Mm. Yaa, anis wallahi waa takka sitti himu himu himuman. Ayyee. Kanumaaf malee inni biraa beekee. Akka biraa nagaa qabda akka biraa. Nagaan qaba walaa. Ati yoo nagaa qabda? Nagaa wallah alhamdulillah kana mirqaana. Waldaa fa'aa wal qabda? Arra hin dhayne kalee birma dhaqee. Ayyee. Arra waa bira hin dhayne hin jettu manuma kiyyaan jira. Akka miree maaliif jirta hoo hin dhuftoo? Amma waan dhufu amma tokkicha gaa waan deemantu jira wani jenneeti. Agaree kun lafa malee deemee gara jedhee magaalaan akka manaa bani taate. Ayyee. Du'aamu godhaan hin dhufa akkami sila. Waa maali gaa koorree maali guyyaa tokkichaa waan taa'een siin hin jenne kalee. Kaleen taa'ee siin hin jenne duba irraa koo turee boru makiinaa qabadhu koommaa teessa. Maali godha gaa jettee maali? Maali eegee fide? Laaree maqaan addootti amma bar waa takka ijimaanuun si arguu fedhan. Maali maqaan fide heerumaa fuula heeruma moo? Aywa. Laa kun garuu barumaa rakkoon qabu wajjin jirame hin jirjanii wanti maqaa wajjin olli jijjaa baay'ee achuma bira jiraadhu. Baree wallahi isii bira numan jiraadha insha Allah yaani egaa koottu jechumaaf siin jee malee. Mana kireessitee jirta moo nuuf kire? Laa manni ni jiraame kiyyaa'u. Aduraanii san jijjiiree fettee mana keessa dhufeen takka. Haa tireen dhuftaa maal maal rakkoo qabatteeti. Aduraanii san dura bareeda namoo kana. Laa kana irra wayyaa. Ayyaa. Kana wayya maan jiru. Amma gaa jaarsa gaarii jettee hogga gaa miti jirutti rakkoodha fi amma gaa wardumaa wajjin jiraadha fi wardaanis walii gali magaaluu gaata walii galchuun gaariidha. Nuti bara sii malee qaata walii gallee jirra Ibrahim maal taate isaa? Amma wardaa waan akka jettu. Wallahi takka hin jettu anaa miti an duraanuu sima itti fuudhuu fedha si malee nama tokko ittiin fuudhuu jettee lolu jirti. Ayyee. Nuufisii walii gallee jirra wallahi wardaan hedduu takka miskiinaa nama namatti illee. Walii gallaanaa jira. Walii gallaanaa jira koo qabu. Sumarraa ani gaa malee duraan isa kadhadheetin si jibbaadhe waa takka gaa namni rabbumatti ol sikanneetin dhiisee beeyte. Ayyee. Mama rabbi tanaa caala gaati rabbi ol sikannee giddiidhaa miti rabbi tolumaan jeetuun kadha. Ayya amma gaatis duddus gaa asumaa beekachuuf hin jedhe. Naanan dhufa rakkoon qabu warran dhufa amma haala qabdu amma dhufaa miti. Ayya yoom dhufta duuba guyyaa irratti migaa qophaa'etis eega. Guyyaan hiruun isin mana irraa rakkoo. Laa kaa guyyuma dhuftu ree aadii tortus yoo torbaan taates guyyaa 15 yoo teesseef hin baan. Guyyaa 15 yoo kateessu taate torbaan yoo kateessu taate anaaf himiif hin jedhe. Laaga akkasitti jechuun osoo ta'in ati yoggumaa fi ka'e yoon sitti ni wayyaadha amma kijibni alaamaa fi amma kaaginjoon asii ka'u maata rakkoo nama rakkoo miti rakkoo miti. Aadii noolii maallaqa baankirran sii kaa barra rakkoon qabu noolifi. Noolif immoo maaliif yaani? Noolii fi miti laa noolii osoo ta'in noolii immoo qaba. Ayyee. Noolii naa gadi kaayee hin qaban. Daruurii mi yoo atumti ka dhuftu taate ammaan tanatti yoo na dhufatte amma na sii kaa'amiya. Jaalumaan na jaalatta biittiyee. Haay ni safaatta saati dhugaan see tokko duraa sana daale. Egaa bara anis nan jiine bari yaa nama baay'ee. Nan jiine jedhamee nan jiine. Dhuguma namuu jillee jirraa bar guutuun keenyaa yaaboo. Kalaas nan dhufa insha Allah noolii anuu nan qaba nan dhufa. Yalla ayyee insha Allah hin badin ka. Ayyee ayyee. Dada walayyee wardaa bira sammas boruu ni dhaqa insha Allah. Ayyee ayyee wardaa bira gaita. Ayyee naa bilbila gobee. Yalla ayyee. Ayyee. Ayyee haa. Nagaan naa bula. Ayyee nagaan naa bula. Yalla ayyee. Ay, hamida gararuma gala obboleeyyan kiyyaa. Fooyyif akka jarjarree duraanuma waa meeqa of nannee namallee of arrabsiifne kanuma gaa argartanii jirtan obboleeyyan kiyya qaalii waan inni ji'us. Ta inni haasa'u argitee jirtanii miire. Ammallee kanu warduma sodaatu jira. Wardaan akkami walii galtanii je'een na gaafatu jira. Wardaan kama isin viidiyoo isinii martisanii, wardaan waa takka ka isin dubbattullee miti. Wardaan wallaan maqallee isa dha'u miti. Yaani innumti yoo kasi jaalatee taate, atimmaa yoo ka jaalate taate, anis dhalaadha, atis dhalaadha, anis jaaladheetuman heerume, ati erga jaalatte biiftu si an garuu si malee nama tokko ittiin fuudhuu jirti. Isiinif duraanif garuu badduudha na seete. Namni kun erguma wal bira dhufee, erguma waa hunda haala walii baree, erguma san booda wal jaalata. Dhalallee obboleeyyan kiyyaa eeyyaa, namuu erguma sanii walitti seennee, erga walitti dhufne booda namuu jaalala walii baree. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kunoo ageessitanii jirtanii, fuula keessan duratti kaameerarra isinii malutti jira, sagalee isallee isin dhageessisu jira. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya, hamma gaa isarraa hafuura dhageenyee wardaa bira dhaqee viidiyoo irraa isinii malutti nagaan naa turan isiniin jabbulee.